Con Sagale Americati, Sagale in America, Sagantana Fanoromo, Amma del Cabera. Arca fune da watota pita gepa tota, Sagale America baganagata tani, Sagale in America, Sagantan Afan Oromo, Radio ni afi televigini dan, Akasumasi, Tora Media Hawasati, Magala Washington DC, Rakanisini Debarsu, Kopi Guyahara, Kamisa Fulbana Kurafu, Barakumala di Damisadi, Akalakovsa, Ethiopia, Immofulbana Sadi, Barakumala Mafi, Kuraja, Kabate, Yatijira. Dabbanni Sanati Institute jedhamu bara 2017 Dr. Adam Tullutini kan hundeeffameedha. Dhimma hojii dhaabbanni kun hojjetaa jiru irratti jaallanne gammadaa aadde Marartuu Gobanaati wajjin marii taasifte qabdi itti aanee dhiyaata. Dhaabbanni kun tajaajila adda addaa kenna. Inni jalqabaa dargaggoota waggaa 16-21 irratti hojjetaa leenjii hooggansa dargaggootaaf kennaa akkaataa itti rezoomii isaanii barreeffatanii akkaataa itti interviiwitti dhiyaatanii warra koleejii deemanii kallattii adda addaatiin gargaarsa barbaadanii wajjiniini tajaajila kennaa jechuudha. Inni lammaffaa deeggarsa maallaqaaf meeshaa kennaa. Kun immoo namoota keessumaa warra biyya jiranii warra qaama miidhamoo ta'an irrattidha kan inni hojjetu. Isaaniif wiilcharii akka daayiparii gargaarsa namoota adda addaa dooneshinii fudhachuudhaani isaaniin biyyatti gargaara. Sadaffaan immoo ijoollee oolmaa daa'immaniiti kaasee amma kutaa 12 jiraniif barumsa akka saayinsii, teeknooloojii, injiniiringii, maatii warra jedhaman hundumaa irratti tiitorii kenna. Inni ittaanu ijoollee hanqina waliin dhalatanii fi ijoollee immoo fayyaa guutuu qaban walumatti waggaa 6-7 fi barsiisee isaaniin eebbisiisa. Immoo fokasiisa ijoollee warra hanqina waliin dhalataniidha. Tireeningiin isaan kan kennamu isaaniifidha. Warri sun garuu akka paartinariitti ta'aniiti isaanii wajjiniin barumsa fudhatu isaanirraas eksperiyaansi akka isaan sheer godhanii fi kanaaf isaanii wajjiniin walitti qabee barsiisa jechuudha. Ijoollee hanqina waliin dhalatanii yeroo jennu harka caalaa warra rakkina maalii qabanii irratti fuulleeffattu? Ijoollee autism spectrum qabaniidha. Caalaatti kan gara keenya dhufaa jiru. Garuu kallattii hundumaatiin iyyuu hanqina waliin warra dhalatanii wajjin hojjechuudhaaf dhaabbanni kun fedha qaba. Ijoollee kanaaf kallattii hundumaatiin tajaajila kennu keessumaa waggaatti 7 leenjii kennamaaf. Leenjiin kun immoo kallattii adda addaatiin kennamaaf. Akkasaan baratanii ga'oo ta'anii hojii adda addaa hojjechuu danda'an ijoollee immoo fayyaa guutuu dhalatanii wajjiniin immoo akkasaan walii arganii isaanii wajjiniinis ta'anii baratan experience share akka godhan irrattis hin hojjeta. Ijoollee kana egaa mentaalii intellektuaalii akkasaan guddatanii fi gargaarsa garaagaraa godhaa jechuudha. Kana wajjin wal qabatee maatiinoo waan gargaaraman qabu? Eeyyee ijoollee qofa irratti tun taane immoo maatii ijoollee akkasii qabanii gargaara deeggarsa adda addaa goona yeroo tokko tokko fakkeenyaa fi maatii ijoollee akkasii qaban manarra deemanii gaafachuu jajjabeessuu waaqayyoon kadhachuu fi murteessaa akka ta'e sina manaa kadhata adda addaatiin tajaajila adda addaatiin deeggarsa adda addaatiin. Hawaasa ijoollee Itoophiyaaf Eertiraa ta'an wajjin hojjeta. Muuxannoo jirurraa maatiin ijoollee akkasii gara keessan fidatanii maaltu itti dhaga'ama? Maal siniin jedhu? Carraa kan argachuu isaaniitti baay'ee gammadu. Yeroo dhufanii ijoollee isaanii isaan baratanii arganii ijoollee fayyaa guutuu qaban wajjin illee walii galanii gaafa isaanii taphatan maatiin baay'ee gammachuu guddaa qabu. Sababiin isaas ijoollee kana gadi baasanii taphachiisuudhaaf yeroo baay'ee yaalu namoota wajjin wal agarsiisuun kan ittiin ulfaataa. Yeroo baay'ee attenshinii barbaadu akkaataa isaanitti taphatan adda ta'uu danda'a waan baay'ee barbaadu kanaaf. Haala isaaniif mijatu keessatti argamanii warra kaanii wajjiniin taphachuu danda'uun isaanii akkaataa itti ijoollee isaanii gadi baasanii warra kaan duukaa wal agarsiisan sababa argataniif maatiin gammachuu guddaadha. Sanbata fuullee keenyaa kanaa sagantaa tokko qabdu waa'ee isaanaa ibsime. Gaafa September 16 yoo waaqayyo jedhee namoota keessuma ijoollee warra qaama hir'inaan wajjin dhalatan kana qabanii isaanii wajjin gatii baasanii yeroo isaanii dabarsanii hojjetan isaan keessaatii filatamanii kabajaaf beekamtiin isaaniif kennama guyyaa sanatti kana jechuun sagantaa badhaasaa jira jechuudha.
kana duwwaas immoo tun ta'inii hubannoo uummata keessatti fiduudhaafidha sagantaan kun immoo kan inni hojjetamu. Sababni isaatillee namoonni hubannoo kana hin qabanii dhaabbanni akka kanaallee jira jedhanii kan hin yaadne jiru. Ijoollee isaanii manatti qabanii kan jiran jiru. Kanaaf namoonni baay'een hubannoo kana akka argatanii fi kallattii adda addaatiin namoonni kana baranii akka dhufanii sagantaa kanarratti hirmaatanii ijoollee warra hanqina waliin dhalatan warra qaban duwwaas illee tun taane namoonni kaan leeffanii irratti hirmaatanii warra kaanii wajjin hojjechuu akka danda'an warra kaan jajjabeessuu akka danda'anii fi gaafa sanaa ijoolleen jira torbaaf kan isaan baratanii eebbifaman guyyaa sana waan ta'ee fi guyyaa giraajuweeshinii isaaniitiis jechuudha. So kan nuti namoota jajjabeessinu namoonni dhufanii sagantaa kanarratti akka hirmaatanii ijoollee kana yoo jajjabeessan maatii kana yoo jajjabeessanii baay'ee isaaniif galata qabna. Namoonni gaaffii qabanii akkamittiin maatiin iddoo kanatti dhufuu danda'u jedhu qunnamuu barbaadanii weebsaayitiin jira www.nat.org. Weebsaayitii kana keessa galtanii wanta jiru hundumaa aktiivitii jiru hundumaa sagantaa jiru hundumaa argachuu dandeessu. Yoommoo gaaffii qabaattanis bilbiluu dandeessu. Bilbillis achumarra jira. Informeeshinii guutuun imeelii guutuun jira. Odeeffannoo guutuu argachuu dandeessu. Aadde Marartuu Goobanaa deebinaa laattaniif hedduu galatooma. Ulfaadhaas illee. Hayyee sagaleen Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo qophii har'aaf qabu kanuma raawwata qophii keenya irratti yaada qabdan VOA afaan Oromoo.com jedhaanu ergaa karaa feesbuukii tiwiitarii keenyaatiif inistoogiraamiitiin nu argachuu dandeessu. Amma qophii keenya boriitiin walitti deebinutti bakka jirtanutti fayyaa ta'aasiniin jecha qophii keenya kanaan xumurra nagaatti bula.